Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ummaa guddoo takka jira. Ummaan guddoon tun ijoollee dhiiraa sadi qabdi. Ijoollee dhiiraa tana sadeenuu fuusiftee jirti. Amma ummaan tun umriin isii fagaattee nama guddaa taate jennaan mucaa isii hangafa dhayxeetiin mucaa kiyya si bira jiraachuu fedha jettee gaafatte. Mucaanis ummaa tiyya taa'e jedheen rakkoon qabu jedheen ummaa isaa bira kaa'e. Ummaan tun osoo mucaa guddaa kana bira jirtuutiin amma salaanni subii gahee halkan mucaa jaartii mucaatiin bishaan udu'aa naa fidi jetteen. Jaartiin mucaa isii kun jaartiin mucaa isii tun bishaan udu'aa fiddee fi ummaa tana kennite. Yeroo bishaan udu'aa kennitu ummaan tun udu'attee irraa baatee bishaan udu'aa irraa hafee fuutee firaasha irra bultee raggannayte. Gannaytee irraa baatee ganama subii yeroo intalli faxara yookaan shaayii bishaan udu'aa irraa hafee firaasha irratti gannayte. Ganama yeroo isiin shaayii fidduuf yaa intala tiyya tun haaluma nama guddaati umriin deemiti bara ede firaasha irratti hin fincaane jetteen. Intalli mucaa jaartiin mucaa tun akka malee dallantee aartee ummaa hanga firaasha dhiisiitu geette. Ummaan tun humaan dubbanne ammas biraa baatee kutte. Mucaa isaa kan lammataa kan mucaa hangafa xaanu dhayite ammas. Ammas mucaa isii kana akkuma mucaa duraa kana gootee bishaan yeroo isiin fiddee firaasha irra gannayte. Yeroo ganama isiin bishaan fidduuf bara intala tiyya tun haaluma nama guddaati bara eda firaasha irratti hin fincaane jetteen. Ammas intalli tun akkuma intala duraa dallantee aarte akka malee lolteen. Ammas ummaan tun bira kaatee mucaa isii kan sadaffaa kan quxisuu dhayite. Ammas wooma jara lamaan irra dalayte irra dalayte. Intalli tun waan jetteen ummaa tiyya kun maal rakkoo qaba. Nuti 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 xiqqoodhaaf hin beekne yeroo meeqa dugda keessan irra fincaanuu turre jetteen. Akkasittiin ummaan tun mallaqa guddaa wayii harkaa qabdi. Intala tana waan jetteen intala tana waan jetteen saahiba wayiitiin qaba mallaqa wayiin akka ta'e dahabaa fi meeshaa dubartiin ifiin bareechan naa biti naan jetteeti. Siif isin hoggaan laalu wal qixaati dahaba kee harkaa kana kenniiti dahaba isii bitee fi dhufa jetteen. Ummaan tun akkasii magaalaa dhayitee mallaqa qabdu hundaan dahabaa fi meeshaa dubartiin ifiin bareechitu hunda bittee dhufte. Hoggaa kana jara sadeenii fi jaartii ijoollee isii sadeenii fi jaartiiwwan isaanii walii yaamte. Dhagaa jetteen kan inni firaasha irratti fincaane seetanii firaasha irratti fincaanne. Kunoo intalli tiyya tana tan sababa isiitiin hanga lubbuun tiyya jirtu rakkoo jalaan itti ba'u jetteen. Shamarran lamaan hafan akka malee dallalanii aaranii filaa hin jirreen isaan kana dafee.